ወጥቶታ ቴሌቪዥን ጋር አዲስ አርጋ አከሱመስ ደግ የፈጠው ተሰገለብ ልስማ ወርሞ ጉያራ ከሱማ ተቆቀበነ ዲያነጅራ ከሱማ አንከኛ አራስ በሮተ ዴራዳፍ መነህዳ ስርነው ያነ ከሰት ህራረደዳ አነማ አርጋ ትሬዳ ነመከና ወሊን ጋፊፍ ዴቢ ጎቹላፍ አረቀበነ ስቱዲዮ ከኛት አርገምነ ጅራ ቶርቲን ከኛ መስፋንታ አጁላ ያለራርሶ አባ ሁምና አስ ስቱዲዮ ጋድዘ ዱጋ ከሱማ ሰገለ ብስማርሞ ተርገምተ ጋፊፍ ዴቢ ከናን ወሊን ጎቹፍ ዋና የምተስትኑ ዲያትፍ ድርስነ መቃ ዳውቶ ተከኛ ፊ ደገፈቶ ተከኛን ገለቶ ሚሲንጀና አንግለ ገለቶማ አሽነ ዲየሰኒ ጋፊ ዴቢ ናጎሩ ከይሰኒፍ እሽኒ ለን ገለቶማ ንሲንጀ አየ ጋያለ ራርሶሶ ገራ ጋፊፍ ዴቢ ከኛት ሴንንድራ ሴናማ ደለው ተከን የጀልቀም ነጋሪዳ እሰት ደለት ማለጀታ ቱርተ ሰጀዱማን የገሉዳፍ ንጓራ አንይ በከንት ደለደ ሀረርጌ ፈሻ ጋር ሙለ ተበከጀሙ በክለሎት ከያ ዳይሰ በከ ዮሐን ዳይሰ ከንጀሙ ሁን ጎጎ ጀማ በከኮኒ ጎጎ ዳይሰ ኮኒ አሃጎ ከያቹ አጭቲን ለደይቹን አየ ጀል ራርሶ ቀብሶት በረከም ደበለምት ቀብሶ ጋን ዝንጀር ቀብሶ ብልስማርሞ ደብልስማርሞ እንድርፈም ከስመስሞ ጋራውላ ብልስማርሞ አኒ የራኒት ደበለሙ ጆሉሙ መኪያኒ አጭቲ የሮማ ዳዩማ ከያቲን ተተበለሚ የሮማ የሮሰንት ያኒ ጆሉማ ከናፉ ማርሴቲ ሰይና ካና ዳሚ ጀለ ራካሲ ጉያኑ ቀብሶ ደበለሙ ንራካሲ ሰይና ጀለ ራካሲ ዋንገል ሜሲ ጅሩ አመቲ ዮን አኒስ ጅቹ ቢራጅ ወጥ ቆል ዳቡ ማላ ከናፉ ካን ተሰኒ ዳቡ ማፍ ዲፍኒ ከዚህ ያኔ ጆሉሙ ማን ያጭት ተደበለመቹ ያለ ወሪ ወጅጅሩ ሳሶ ጅረንቹ ወሪ ነው ለኝ ዘን ለጆሉሙ ማገኘት አማ ወሉማ አንጀርተቹ አየ ጋሪ ሶቺ ወራን ብሱማ ወርሞ በሮተ ድራ ካን በራ አቻኑ ከስ ወጋት ደበለምት ካፍቴ ሶ አንገ ኩፋት ድርጊት አከምት ያደታ አቺ ከሰትሞ ቆን ያቺ ከና ትርት ካን ቆን ከማልቱ ካና ቤተ ስላ kana jallo mo kiyadi so to narature sena ifi tokko gaffaginan kabe ko daba fi tifi jallani fi beha malakanan delege abbani fu marsila jallan sena fi elisani mani bereda da ammo an kaninju dugada anga aladira egan dugada bere kapso kana dabalame rakase lenji fu dadara ga guya tokko roba fi dadabbi fi chinki da fo don jilbi fatinuma kapso kan hangamma asingeñe jechu hangani raqabame hindamitti kanafo uya tokora daddabe hafenjenne wa ani ozo miliki yelachu fan chape raqotame jiru chachape dukke jiru kiranchi lenuma lochisa kanafo ga jalen hiddun sena kiyasni bekani malakanante sni bekani kanafo ga abban akkanakna jeif murda silla jallan balina sena kanhimani irrabreda daichu wadeti ayega ኩፋቲ ደርጊ ቦደ ከስማ በራ ሰገል ሰገል ተሚተኮ ሰና አሊ ሆርሞን ከሰቱሬ ሃላ ሃራ ቱሬ ሃላ አዳት ከነመሬ ፎርባ ከውቱሬ ኢሮሰነት ጋ ከራ አቲ ከሰቱርቴቲን ሶጂን ወራን ብስማርሞ ሶጂን ደብስማ ኦሮሞ ናኖ ሰናና ከምቱሬ ዋን ራያደት ካን ዳውቶ ተከኛ ያደች ይፍት ማለት ይር ሉጋዳ ጉፎ ሄዱት ንቁነሜ ኑቲ ብልሱማሮ የሮ ሄዱ ኦጋይን ብልሱማ ፍዲያት የሮ ሄዱ ጉፉቱ ነው ቆናማቾ ኢፔሎላታኔ ፍረጥር ካኖዳ የሮ ሁንዳ ፍረጥር ካኖዳ ዲነራ ረሳሰ ቢታታናቲ ካነ ጄፍኔ ካን ዲነ ጄፍኔ ቀዌ ተነራ ሂኔ ሎላ ካነ ግግይሳ ቱሪ ሎሊ ኑ ግግይሽኔ ሎላ ሀዳዋዳ ኢዱሎ ነማ ገርቴ አብዲ ኹተቴ ሃንጋ ነምኒ ኦጋ ሲብራ ጋኔ ዱሜፋ ጃለን ከኘኹን አብዲ ኹሰኔ ያኒ ያኒ tokoto kotifa afnu jira dibini harat mastakajne viyaru jira cinki hama jallo wujida persini jallen heddu tuchitore gamenu rahave khanin galakko sasani hangana jebe ku nindinje namote heddu tu gamboji tanake setta ve jira chu e malle nanno sana simbasu bara charter ke sejero musana kara baharo miatin ragudda oran musmaro mo lulu make setura jero ma charter ke sejero moyu በከቲ ወራን እንጅረት የሮች መን ወልጃሪ ወያኔ ሎሌ አንገሰርካ መሻጉር ጉዳ ድሽቃ ትራይ ከቱቱቱ ዙሬ
balinaas gaba humaatore wanneen sana sana kamitti yaadatta murannoo ummataa yeroo sanaa sochii wabuu jabina isaa yeroo sanaa akkamitti yaadatta? Dhugaadhaa ummanni Oromoodha hamilee qabaa yeroo hunda hamileen ummata Oromoodhaa hin buutu. Namni ummanni Oromoodha namoota siyaasaa geggeessan garii tokko ummanni keenya baay'ee dammaqaadha nama dammaqaan kute jechuudha. Nama waliin qoodanii nama ateessarraa dhufte jechuu hin qabani. Adda bilisummaa Oromoo kana akka dhaaba rabbiin samiirraa buusetti fudhatan jechuudha. Maaliifii kaayyoo isaatiif haqasarratti waan du'uuf waan lubbuu isaas jijjiirraa hin qabne kanneen ummanni Oromoo adda bilisummaa Oromoo ni jaalata baay'ee fedha. Maaliifii ummanni keenya harkaan diina qabee qawwee irraa hiikuu maabara fi waraddaa maal jedhanii qawwee bitanii hanga waraana adda bilisummaa Oromooti raabsanitti tooshkaa mazuu kanafaa bitanii 2,000-3,000 bitanii kontirobaandii kanarraa bitanii dhaabaafiraa galchaa turanii ummanni keenya baay'ee sochii hamaa godhaa ture. Kanaafuu egaa mootummaa garaagaraatu egaa keessaa nuti mootummaa biyyattii qofaan hin lollu. Addunyaa kana keessatti illee cinqiin nurra jirtu ni jirti. Kanaafuu dhaaba keenya kanarratti dhiibbaa hedduu deema akka qabsoon Oromoodhaan guddanne warri fedhanii jiranii warreen ammoo Habashaa kana leellisan mootummaan Itoophiyaa kun akka hin banne warri fedhan warri addunyaa kunis dhiibbaa irra godhaa lolli nu lollu faranjii wajjinis nu malollaa. Kanaafuu waan alaa galchine keella irratti galuu nu dhorku fakkeenyaaf amma karaa Soomaaliitiin meeshaa galchine hedduu nurraa deebisanii meeshaa kasan silaa duruu waan galchine har'a dhaaba kanarra kasaaraan hin buutu turtee ammallee deebi'ee bilisummaan dirra turre. Kanaafuu yeroo hedduu dhiibbaa nurratti nama godhama. Dhiibbaa nurratti godhamu kun mootummaa maaluun jee mootummaa ziyaabarree gaafannee dha'inee maali meeshuma kana nu galchaa jennaan tolograama keessaa walakkaata akka fudhaan hin jaane hanga maallaquma keenya kan wanni kafale maali jennaan hanga sadarkaa kanatti jarri nurra deemee dhiibbaa nurratti godhan maallaqa mootummaa dargiirraas fudhatanii nurraas fudhatanii meeshaa nu dhorkan boodarra meeshaan fuunanii asirraan kara suudaanirraan asiin dhufe kan dhufe kanallee meeshaa kanallee bakka biyyan galle. Meeshaa gargaarsa alaa kan akka hin galle godhanii jechuudha. Maaliif hoggaa keessatti qoratamee ilaalamu rakkoon warra ollaatii fi kan hunda nurra akka kaasee warri mootummaa Itoophiyaa kaartaa fakkeenyaa fi karaa Afrikaadhaa kan hundaa'u adda bilisummaa Oromoo gaafa biyya qabate lafa hedduu isinirraa fudhataa Soomaaleen amma hangam akka barbara maalii keessan jedhanii waan akkanaa shawwaduu fi warra alaa kana nurratti kakaasuudhaa fi warra ollaa nurra kaasuu warra faranjiillee jarri kun. Amantii kanallee ni balleessa Itoophiyaa ni baddii kan jiru waa hedduu irratti dhiibbaa hedduu fi fatanaa hedduu keessa jira adda bilisummaa Oromoo yeroo hundaa'u hoggaa Oromoo lafaa kaatee gufuma takka dhufa Oromooma keessa illee taatu gufuun dhufti Itoophiyaa diinni ijaaree yeroo hunda gufuun qabsoo kanarra dhufti kanaafuu yeroo hedduu rakkoo dabarsine jechuu barbaadetti kanarratti. Baay'ee gaariidha. Adda bilisummaa Oromoo chaartiraa yeroo cimumsa sana keessaa dhiibamee akka ba'een guutummaatti waraanni bilisummaa Oromoo. Lolatti seena jechuudha haala ulfaataatu ture haala sana keessa turte waraana bilisummaa Oromoo keessa sadarkaa adda addaatti sadarkaa gaafatamaatti turte meef duuba deebitee waan yeroo sana akkamitti yaadatte? Dhugaadhaa nuti mootummaa wayyaaneetiif. Hoggaa chaartira sana ba'ame guutummaatti waraana lolatti seena waan ta'e waan bal'aadha. Waan kanarraa hanguma yaadattu uummataan waan yaadachiiftu maaltu jira yookaan immoo waan beeksiftu? Kanallee dhugaadhaa qabsoon adda bilisummaa Oromoo kanarratti illee uummanni Oromoodha yeroo sanitti mootummaa wayyaaneedha maal hojjette namni keenya kun akkaataa itti dammeen isaa hanga tokko wantiidhaa horiidhaan namni hanga tokko shawwadamuudhaan bakka waraanni bilisummaa Oromoo seene jala seenuudhaan tarkaanfiillee garaagaraa fudhachiifte mootummaa wayyaaneedha horiidhaan uummata bittee hanga tokko nurra kakaaftee qabsoon kun akka biyya keessaa bahu irratti hadhaa hedduu. Nama hedduu wareegamee jaalala hedduun irraa hafee nama kaan hedduun boojjeemanii harka diinaa keessa galanii turanii namoonni kun biyya gadhiisanii hangi ba'an nama tokko tokkootu hafee akka qabsoon kun baddu sadarkaa karaa hundaan daangarraa karaa nu baanuun karaa nuti irraa cabsinee duuba baanuun hundi hidhamee achi keessatti humna keenya herreega fudhatanii lakkoofsa uummata keenyaa hangam fudhatanii waraanni keenyaa hangam takka humna hangamtu bakka kana jira kan jiru lakkoofsa fudhatanii maqaa keenya galmeessanii. Hanga fakkeenyaaf mootummaa Ameerikaatis achi keessa jiran warri mootummaa Ameerikaatis warri namoonni gargaraa jiranii lakkoofsa humna keenyaa fudhatanii walii gabaasuudhaan akka immoo adda bilisummaa Oromoo kun hanga dadhabee laamshaa'u dabballee isaa bakka tarkaanfii irra fudhatanii ajjeesuudhaan akka nuti biyyaa ba'an irratti tarkaanfii hedduutti taphatame kana warreen Ameerikaalleen harka keessaa qaban jechuudha waan kana irratti gaafa yeroo sanitti. Baay'ee gaariidha.
magara abrat cina. Aswak go tadi kdemia furif mana ida ayana keset kdirarga akaturte bekamada. Barakum alam af afur kes na fakata ondo guru bantekanetsi bate. Eh set kabamte akamite kabamte yomi kan kabamte. Wakin te kabam yani nanu kharajir sagoro jamu fi harama nanu kanni kanati. Bakala madarain dawami rasa san dawami ugan dawamu akin mal mana gan wani to kotti ganda to kotti mukabani mana gorra namo to jarma ke satti chete kabame bakka khana ogam madai dimun do dabe finchan finchan ganda ufa khana rasmi la gudit bakke dun dawami akki budani kharin to dawami laga hama jani gedi san dawami akirra na fideni bakka nanu harama khana tin akasi kabame amma ugan nakabu ya tan isan nambi ni to jerri namun bahasa satif warne daba ke tagane ni harara daba tani nama guran nama gurusani jira namo takana te gamma damni baha biyegedi siti behi umma tafakkadu khara somali te yohan barbara je khara mayo tokon warana gadi wajiba jannen o khelara ta jeri nama egaju khela hundirret warra daba ke sadiman khayani fulo warasi biye kan kanansi gurusani nanu ammat maduine milini battenne se warano ga ero hedululli jirun ke nya jiru hamate tini dige tane nyanna jirun kenya tini dige tane nyanna mubasani nanno jabuti biranu geshan jirun kenya dige ti warani tane nyata konkonu ramurani jalanu ramuran gubbaru ramuran akati kane firra bakasani tim madaye namo hiddutu cittena rafe nudumani koni hanga sarka kana ti ganta ganta raqabati wadul smawru moda bakira shana rafratu ganta yani ganta ganta raqabatan akatan ti ganta sinsen sinki ganta ranar kanetti tarkan fi hamanu rafulatani ala saninin anis madaye jalani dum madawani berkah kan anak kasih tu kau meituri je cula ni harar mana tu cijala negaisan ni harar mana tu cijala sani aci na fudani hurso negaisan beri bahasa so tak mual janda kani himan je cuk kuni arar so bau nakan jamu sakana jan ama kakak alik si samuran nabi kan namun hidun sani orang organ utah nabi kan turani akak ufani gak ama alif ay akam nanjan suwal lani dapat tahu anu bata jan himbau perunjianan malifi ummata Oromo dah kan? Maka adabli semua Oromo jenni, adabli semua Oromo terugah dah jarra. Karena reti, wan itu kopi sahda, wan karena ya ada karena kemagama malam menjani, malah adabli semua Oromo kam nuti bojeh mara. Nuti ega bojeh mana? TV ni dah menjaru hingiru. Karena aku arah adabli semua Oromo media raba balali fadha rapsa, ya ada kena dah jangan kena nu ya ada nuti. Malifi, Jurnal Adabul Sunnah Romo tanak arkar bojiam ni arkar arkar kaisan jirra Adabul Sunnah Romo balalai fana thate buru isinis umma balalai fana kanafu wan dugaan tentak balalai fano jinne tu ma acin cengkeno rogai gaano foran na fani sani wan ni gurani tabata kasi korni sakana kana kaisati kagama kagama kana junan dini kana kaisan tabat dabulai tu terbe toko akasana daban Kugal lah fakih milih nanti lagu, kami butuh nanti lagu itu. Akana kana hidup mina kosmati nafa. Acin nubu seni lah fakih nubu seni. Ogan tu, ogan acin rara. Irkat dia lah fakih naga diinja tu. Fregat tau nanti so, udun tau nanti so. Akana gargalun nanti so, akana gargalun nanti so. Jeli sagarara. Sit tolba ajawa. Oh, walaf tini batu hur so kani. Karena kaisa sit tolba. Amma, kada nje tu nuga saja nje tifra kada nje. Kerana ni nukah tangan fit ada. Tapi karena rati tunggu di dalam ni mana kaisa gel cenit bida. Aaranu sidan. Aaranu sidan mukul ni muka itu caj yang karena muka absi seni muka dalam kum ni lah muka itu adra asam ni karena gugur dah. Yang ni warana gugur asyik gula mobil gede mereka. Askeja nu makan itu aaru kum ijel lah fana agar ugu cif nusul gubana namni ni gagawa. Karena kaisa ti acit tis rakuhama asang kaisa kesemudian ni acit tiga malifi namota. Ani gayor mohon doga wanita keruf te makan kuasa ni rakok kena kan kaya satu cerita bersini tu re aci tille nama hidup umi jalan hidup akhirnya fi nama ibu segali oli tu umi jitu amu mau jinjane unit duta ini afani punyane lufa umadu nama tukusum akhya diga tufa punyane ya nama ibu segali bakasan itu dia jitu kan ijangan mu agar rakok apa kita wan mu manan mu makanya dia tu aramu welakan doga jinjane Enyu doa daripada kita sendiri, tanuma wani tanau. Warikun umat awal makalah mu waranu mak. Waranu maafi umat, waranu umat awal kaisa jirani. Namun ni aku merafin apa?
maaluggaa jinni namni gaara kuma shoora kaayit waan samman du'a namni yaa rabbi kana keessan dafii na dabarsi jeekkadhata du'a kana na jeesii dafi jennee kadhanna cinqii nurra geessurra nyaanni nutti kennamu nyaata hin beekne egaa yoon ka dargii akkasin ta'u kana ila sillaasiin biraa deemee wanta deemee raammoo diimtu raammoo adii jira akka nuti dhumnu wanni hedduu nuti godhe raammoon kuni nyaanni gingilchaa keessatti raammoon gurguddaan irraa hafaa xixiqqaan irraa hafu. Nyaanni nu nyaannu garaa keenya gubee nama hedduu akkasitti dhumnee jechuudha bakka sanatti nama hangasii dhume. Kanaafuu kaa'aa jechuun ijaan agarru kaan osoo nama garuu waraabessi fuudha garaa yaasee yaasee bakka sagara irra kataa'u bineensi fuudha jechuudha. Ni fuudha. Kanaafuu waan isaanis beekan waan kijibaa fi gartee walolallee waan hin ta'in wama dhugaa jiru akkasitti namoota hedduutti dhabne jechuudha. Gaarii irraa naa tuttutti manneen hidhaa itti si hidhan waan. Kana kana jettee nu himtu maaltu jiru bakkoota bakkootatti hidhamte. Achirraa nu kaasaniiti egaa waggaa lama nu hidhan achi nama hanga tokko dura gadhiisanii warra hoogganoota jiran keessaa filanii namoota hoogganoota jiranii fi nama hanga ijoollee warra dabballee jiranii nama hanga tokko guuranii zuwaayi nu geessanii yeroo zuwaayi nu geessaniis akkasuma tanuma isaan nuti immoo amma gaamaalluun jiranii taaddisoo isin kenninee gadi isin dhiifnaa maal jiran. Amma waggaa achi fuudhanii zuwaa nu geessan waggaa torba teenyu. Zoo mana murtii nu dhiyeessan waggaa torba nu geessan waggaa torba guutuu waggaa teenyu maalii mana murtii maan nu dhiyeessan yookaan maan nu finnee jenneen. Kanaafuu maan nu ganne yookaan maaliif mana murtii nu geessan jenneen. Hudduu qullaa deemna jechuudha. Akkuma dhalannetti achitti akka dhalannetti deemna gabbaasanii fannisanii nutumanna. Miila hirkisanii gidaara irratti hirkisanii fannisanii nutuman. Maaliif jennaan? Deeggaraa fidaa hoogganaadhaa isinii beektanii namoota qabsoo kanaaf dhimman baasaa namoota kana yoon hin baafne jiruun hin jirtu mana murtii isin dhiyeessinus hin jiru namoota kana baasa fannisanii aboo faashisteedha isinii dargii garaagarummaan keessan maali darginis fannisee miila baasaa isinis miila muraa baasaa jirtanii maali garaagarummaan keessanii jennaan kanaafuu kuni qormaataa ammallee sichisuun qorannaa sichi waan hundalee dambaaftanii jenii nuti gaawwanni baafnu jiru nu fixa. Nuti waraana dirqamni keenya dirqama loltuuti kan nu beenu lola kan uummata keessatti deeggara sabboonaa jinni waa irraa beenu qabnu nuti kana waa irraa beenu qabnu jennee achitti illee hudduu qullaa deemna manni warri fannoo diimalleen dhufaniiti gataa jira kanafirra haa dhumanii dhiisaa gataame maaliifii akkanatti jarri kun hiraaree dhumurra yoon du'an maaliif furmaataa tokko miilli isaanii qullaadhaa qaamni isaanii qullaadhaa huccuutti uwwifatan hin qabnu jara kana. Hudduu qullaa deeman jedhama hudduu qullaa deemu kana nuti mee akkam jennee ijaanuu arguun barbaannu kanaafuu nu dura gata jedhanii qaallicha mallas illee gaafatanii mallas maal jee adabamuu kami beeynaa yoon akkana hin taane adabamuu kami beeynaa jee deebii kanaa nuu kenne tagalaa ministeeriinis waan isin goonu hin qabnu rabbuma qofa itti dhaabbadhaa nuti waan isin hin jennu hin qabnu nuun jedhanii akkasitti qullaa san deemaa turre boodarra firraa walii galle qullaa san deemnee mana murtii nu geessan ogaa mana murtii nu dhiyeessan. Faatikii nuuf kennan faatikii gurraacha takka nuuf kaa'aniiti ol nu naqan faatikii tan hoggaa nuuf kennan nu naqan ittiin mana murtii kana kana yennee hoggaa ittiin mannu manni murtiidhaa ka isaaniin guutame manni murtii maal jaa waan isaan jaan fudhaa jaan. Mana murtii tamma hoggaa meeqa booda kan mana murtii sin dhiyeessan. Hoggaa saddeettaffaa keenya nu dhiyeessan zoo achitti hoggaa mana murtii kana nuuf eeggan maalii jenneen. Mana murtiidhaa maal jenneen oggaa manni murtii bilisa siin jee ulaarra baasanii si qaban jarri kun ulaa kanarra si qaban oggaa manni murtii bilisa jee ulaarra qaban oggaa ulaarra qabu eegalan haayi sikkami dubbiin jennaan isin manni murtii kun ashaangulliitiidha isin bu'aata kan qabdanii nama rimootiin dalaguu malee nama miti jenneen arabsine mana murtii kana maaliifii nuti dhumannee jirra akka nu fixan barbaanne beete isin manni murtii kun kijibdoota. Ergamtoota waan namni jee qofa dalayyidanii mataa keessaniin beekumsa keessanii dandeettii keessanii waan hin dalayneef bu'aata akkalee hin qabdanii jennee mana murtii kanaa soggaa arrabsinu mana murtii kana nurraa cufanii kaasanii jechuudha guutumattuun manni murtii nurraa balleessan manni murtiitiis maal jee manni murtii nama nu gadhiifne hularra qabdanii deebiftanii hiitan fuutanii maakalaa darban asii fuudhanii achi buutee dhabamsiisan akkam jennee wal qoran amma edanaati ni baata taana dhiyyiis hin jenne ala. Amma gamoo guulaa jennu mucaan tokko maa isa jira karaa suutii moo isa jira si'a gabbee hoggaa baasan hularraa shakkina wal qorannaa tooftaadha akkamii qorannaa yoon baatee kutte ganama dhufi maallaqa sii kennina jennee somna sumni takka kan hin qabne namni ergi'amna hoggaa dhufan
dufuu dhabe akka buutani beena akka buutan tootaa kanaan beena gurbaa kana iyyi jennee ni iyyi yeroo iyyi bakka takka iyyi waraanni guutuun hoodii keenya san balleessu nutis ni iyyine iyyes amma ganama akka qabame beene abonuufi jennee ni hinfindu yani boodarra farrafannoo diimaan qabamne isin man hidhaa keessa jirtanii manni isin cufaadha akkamitti waan ala jiru beektanii jedhii warra fannoo diimallee gaafiin gaafatan akkamitti beenee nuuni beenaa saba keenyaa ni beenaa bakka jiru godhittiif dura wali himne dhaqaa nu barbaada mana dukkanaatii fi bishaan kana keessa yoon ajjeesanii darbaniis nu barbaada hoggaa kana jennu boodaratti kanii turanii yaa barbaadanii barbaadanii maakalaa itti dhaqanii arkan achi keessatti hoggaa arkan dhufee gurbaan agarre isin nama ajaa'ibaati kuni nuuf raajiidha ammaan booda akkanuma waltoo hadhaadha ammaan booda sharaa asi dhaabbannaa yoo namni baataa hidhaadha. Asii fuunee bakka maatii isin geessa yoo achi fuudhanii isin ajjeessanii carraa keessan yoo rabbi maatii biratti isin deebisees carraa keessan warri fannoo diimaa oottii fi warri lamni ganamaa maal jedhan hundinuu abdii kutaniiti waa'ee keenya irratti namoota kadhuufi nama bo'a namni kadhuufi ija bo'aatiin nu dubbisa nutti gahee ni gadda kadhuufi hundinuu bo'a jechuudha namni qullaa uummanni ala yaa'u ni bo'a tikireen mataan isii ni boochi warreen itti dhagamummaa qaban warri uummata taana ni bo'a namni nuti. Lafa kanarraa nyaannaa irraa dhugaa jirra nuti gara fuulduraatiin nama hojii jiru akkamitti jirru kun maa akkana ta'a maa qaamaan dhiqanne osoon qaamaan dhiqanne harkaan miilli keenya hidhaadhaan waggaa tokko faate harkaan miilli keenya waliin nu hidhame maaliifi waggaa tokko teenyu yoon du'aan isinirraa hiikamaa jaanna gaarii jenneef ma fudhannaa jechuudha oowwa san keessatti kan huccuu harka bu'uun jenne qaamni keenya akka sibiila nu ajaa'a akkasitti rakkoo hamaa fi nama kaan achitti yaasaa garaa maalii nu jalaa du'aa namni nu gargaaru jiru. Kinqima hedduu hamaa keessa turreechu kan namni waan gaa kana jee himuun qabu silaa keessa seenee arkee namni dhugaa waan kanaa qacaloota adda baasa baay'ee waan ulfaatu waan ilmaan oromoo hundinuu bakka jireenyatti wanni kun gochi isaan si godhan manaa fi mana walirra kaasanii manni abaluu sirraa'e manni kun sirraa'e jennee hanga sadarkaa kanatti akkanaa fi ati icitii tokko wajjin haasofne akkanaa fi ati garaa keenya haqa keenya walitti himanne shakkii nama jidduu kaayan jechuudha kanarra manni kun mana kanaa. Manni kun sirraa'ee manni kun sirroo'ine jedhanii hanga sadarkaa kanatti nama nurra ijaaranii bakka nu ciifnutti nu eegan mana kanarraa bakka kana nu jijjiiran asirraa asi nu deebisan asirraa achi nu deebisan ulee ni jirti ni garafamna maaliif akkatuma nu maali yoon jetteen fuulli keessaniitu gurraattuma fuulli keessan sirrii miti haa maali duuba fuula akkam godhu barbaachisa sirrii miti nuti silaa isinuu isin nama fixanii lafarraa balleessitanii. Asiin mootummaan kun isin nyaachisa maallu nyaachiftan biddeen ashawaa nyaanna xirracha nyaanna kana nyaanna jiruun keenya kana har'a sareen biyyattiitu nyaattu biitii keenya guddatti jettanii hoggaa himtanii nuti qoonqoodhaan bishaan dhuyineeti oollaa jechuudha bishaanuma wanni kana waan akka danfaa kana bishaan irra oowwiftee ijoolleen dhuyitee oolan xirracha biddeen yoo dhuyite ilkeensi hin dalagu si hadoodha jechuudha ashawaadha manni kun kanaafuu jiruu nuti jiraannu jiruu gadadoo akkanaa kana akkamitti. Maali wanni nuti wanni jennu hoggaa isin har'a lafa sanarraa nyaatanii irraa dhuyidanii kabajuma nuun goone nama gabroonfateessu beekin namni namaaf kabajaa kennuu qaba sababii sabarra gabroonfatee irraa nyaatee irraa firraa jijjiire dheengadda hin jiree dhuftanii inni beeytanii yaabu har'a hin jiree firraa buuftanii har'a immoo saba keenya kana ajjeesuun gaarii isin miti kana boru seenumaafu isin hin tahu kanaafu dhaabaa waan akkanaa kana saba keenya kana achi buuftee dhabamsiiftan kana dhiisa kanammoo boru seenaan isin gaafata gaafa carraa keessatti harkattan nu gaafadha. Silaa carraa gaafa harkattan nuti nuun jaan qabeenya qabna amma qabeenya kaayannee jira akka waraana dargitti qisaasa taanee akka dirree irratti nafni qarshii kana ol kaanee waan jiruuf boru miila oromoo dhiineetuma jiraanna malee namni baraa sanitti galu hin jiru jedhaniituma isaanis nu sodaachisanii nutis waluma buunaa guyyarraa ba'yaamnee faatu humna beektee yoon hulaatti waan jennee akkasitti rakkoo hamaa waliin dabarsaa turre isaanis akka hanga dandanuma cafaqaatuma turanii hanga mana hidhaatiin ba'eetti. Dararaan nuti dabarsine lakkoo isaan qabdu achirraa fuudhanii Finfinnee nu dabarsine. Baay'ee gaariidha. Naa kaafte bal'inaani. Waggaa torba booda akka mana murtiitti isin dhiyeessanii kaasteetta. Lola keessatti boojiin booji'amuun ajjeesuun du'uun madaa'uun madeessuun waanuma jiru. Akkasitti kana harka diinaa buutee haa ta'u mana murtiitti isin dhiyeessanii waggaa torba booda. Maali himannaa irraa sirratti dhiyeessanii maal balleessiteeti murtiin du'aa akkasirratti darbe kana daawwattoota keenyaaf akkasumas dhaggeeffattoota keenyaa waan ibsitu. Dhugaadhaa achuma keessatti illee manni murtii kunuun fooyyetti nuun banamne lubbuma teenya dabarsineeti banne mana murtii kan akkamitti banne guututti nyaata dhaabne guutuu nyaata dhaabne manni guutuun mana sadii manni sadii nu gubaa nyaata dhaabne
jarsoli nama hanga tokko fi jole tokko nu kaseera warra hanga kanan nu ra dai sajenni talaya barrefanni lafakhanni talaba resmi lafakhanni sena oromo na fofu yon ammo achin kunna taates hinde binu yon namni tokko warra nyaata bakka daamne kanatti namni du'ataate wal jalana funu yon jali tokko nu bira du'ataate jala tani wujjika duunu ka jalana fu deebine bulu khosnu kaani malu kaani aklubu ke nyande bifni wajji worega ma barbaaci su khafalla adarabinu nam bisin jenne wa ada senne ka khanne tarkam fi kana fodonne accin booda ne dufani warra ajjo ta ti tigafa tam to warra gurgudda fi deni dufani ugga dufan ugga be lawan nyaatani di sa jenne no wiraade man ugga be lo itan nyaatani yan acci tidifni ugga difnu ni ci se jitu namni unti fenti tani amma afan murra bahe kun luqe garan keisi ol aja mana kana namni seenu nando hula cufani duran hal qawi hula kana re jajite no edi dume namni no egu disan qamni jala ol qabana e duye afan aja mana kana seenu nando namni jan fajial mudure bahe afan ko nyenura amma gam mudure bahu jeri namanya ta nyatu miti kutani jeri dumani jani namma acci ol gura tani do fana mas ugaru fana jaman ulsin warani isaide kawe wali naite to wali dacha fatte waranu man wayane da gargar be jiramma sene re fala koinu berpanu tilmo kamna iya ina mo boaniya namni kawe wali dacha fatte tiruma hogga kana duranu oromo fi wana kasin deesen nanno kanatti hogga isan boaniya an dalani oromo takatakatan isan fuudani jira ta warra bashota rale namni dalalle jalayati amma mal taw male jan ufani bul khosin jira kana lubuti da chaso qabna yani doktorota turan basa mali ragurani fideni doktorota fideni namota kana akata lubu isa bararam tu yani ufani marfeda bul khosi te kana ni chimaqe te bubusani mal gudani o galbun te debite namte ko shobayene te kana mirga bitala ade abo e mali jirtan jala baru jira abalu jira namu qatu enjiru e yon namni du jira te na chuman fit o te firra marfe namni duune maduran duune accin ozon juutu lubbunu debite lubbunu debitus ma talayan ufte manni murti qataron tenya asatulu asirat ufu qabti tarbe sahana ratti yon kanan tenuti amma san ma jenne ni mas dubbatu undan den yite mana murti qofa jaaje chu namni jaratti hinna duran barresine la fakhe nya talas barresine sabun daf la fane ileti kan chefne amma talala alani dubisani mana murti kuno qataro abal guya kana qaba abal guya kana qaba abal guya kana qaba namu guya kana qaba nunjani bichu amma guya kana qaba ni isindunu walla maqataro qabdani nunjani amma enyu la faqa edemu dandare ji asadi ji afur olkani so souda dam duranis qamne kenya woni ju ijji accitu waru sasarani takat kutti ukke fi hashawan nu ragar galte ijji kenya indala guture amma mal jitt faranjin nu goddi sanama kinina tokko tokko no kenani akkanutti tikko walla nam nu godani ijjinis tokko shawan warku igalte namni lafadeet madibja lafadeet madibja nu makhufa wazun jutu humnani mana murti sanille barani achirra kara finfinneeda ti manni murti kaysan achitti banu mejira achidai tani nunjan haya yenni asifi amtaniti namadi balama nu gareitan namadi bandaitan nam shantama nu gareitan darbe darbe isin debifni akasitti qataro kaysan de yatani yan akkana e achin ga warri wajji nyaata daamne skadu enjiru lubbutenya rabbinu debisi achin kaani wadai mana murti sande yan mana murti ogga de yanu himannu narati banami ani wan biyetti gutu wan marabbanami echu malifi adulisuma oromo da lafsi lafsi qaba lafsi adulisuma oromo lafsi kun silalchi sanan jan mara kon gabun jeni ammo waro ganota gututti adulisuma oromo da wanniji namota uman hunda itigafa samana furata wari e hadikis namota motuma kana kaysa tiduan na itigafa tama jieti ifsakenne abba biyaro tu ifsakenne jan abba bi adulisuma oromo ra ifsukun kenne me jan amma hay adulisuma oromo ifsakane ke kenete ho ganota kana kaysa amma itigafa tama man furatu qaba jieti adulisuma oromo lapse jira nutis namota uman wasari fi kanatti namaduman itigafata manut fudata mallati itigafata ne kona anar rajira ko adulisuma oromo fudati wari kun adulisuma oromo bakka woniti duana ke itigafata mani yani amma talanu kenan amma talau ganu kenan hayi adulisuma oromo da lafsa kana egalafsi dubere duti
Oromo hunda fimo nu hanga tokko jennaan nama hanga tokko nyaana. Achiini nu dhufne gatteenye himanni nabbaname toora nama kuma afurii fi dhibba shanii jenna. Nama kanneen nan ajjeese. Nama kuma afurii fi dhibbi shanan kuni nama eenyummaan isaan beekamne. Eenyu namni du'e jennaan nama eessa du'e hin beeknu. Kanneen nan itti himatame nama kuma afurii fi dhibba shanii jenna. Nama makiinaa 80 wayi. Boojii'ee waraana wayyaan irraa boojii'ee makiinaa hanga san boojii'ee nama hedduu boojii'ee nama hedduu fixee kanaafuu ati nama 4,500 akkana ajjeeftee jirtaa nan jedha. Haaya nama 4,500 kanneen ajjeessa kana maatii isaanaa fidaa ragaa naan abbahu. Dhugaadhaa yooniin kan ajjeessa jiraadhe taate ragaa naan abbahu anaatiif ajjeessa nama dila kana eegaa fixe taate jiraatoon kiyyaan barbaachisuuf fidaa nama natti fidan ragaan hin jiru. Kanaafuu ragaan afidaare hin jiru ragaan. Amma nuti yaawwan sirraa barbaannu ati wanni ati godhuu qabdu ragaa fi jinniin hin barbaachisu waan keeti irratti. Kanaafuu warra hoogganootaa keessa waan jirtuuf ati ani hoogganaa keessa hin jiru hoogganaan itti gaafatamuu qabu kamii ani waraanaa loltuudhaa akkamittiin hoogganaa jettanitti na gaafatamuu qabdaati. Kana yaa'aatti hin gaafatamu maara koo hin jiru ammoo ragaa gahaan na fida abalu ajjeese abalu narraa ajjeese jee ragaa dhufee yoo namni natti mate kananiin fudhadhaan du'a tana kanin ajjeese namaanis yoo hin du'e maara kinan qabu hin jeene yoo hin namaan ana ajjeese hin jiraatinne kanumatti nama ajjeefte jettan kuni sirriidhaa miti hin jeene amma hayaadhaa jenneeni amma asli oromootiif aanaa warri wajjiin himataman tokkoffaan aanaa. Isiinis akka jirti nuti nama sadii bakka takkaa jirra jechuudha. Hojii matamna. Amma gaa kanaan jeeni mee hin jeeni an dhiira du'aa fudhu dhalaalee tana gadhiisa intala dhalaa tana faa dhiisaa gadda ijoollee tanaas dhiisaa du'ana kenna du'anaa irraa fudhataan jeeni. Nuti alaabaa tana jalatti Miniliikis Oromoo du'a murteessaa ture dargiin du'a murteessaa ture nuuf haaraa mitii duuti. Oromoon hanga immoo gabrummaa jalaa baatutti duutii Oromoodhaaf sichitti fufaan jeeni. Kuni isin galmuma warra habashootaa san dhukkeerraa dhodhoitanii waan kaaftaniif dimokiraasis waan hin qabneef waan kijibaan deemtaniif nama du'enna irratti dhiyeessuu waan hin dandeenyeef nama ragaan irratti dhiyeessuu waan hin dandeenyeef isin kijibdoota waan taataniif kanaafuu ana jeesaame jara kana gadhiisaa jennaan. Naan jaan suni namuu qoodasaa mataasaa ga'eesaa adda addaan fudhatanii jaan ammoo. Akkanatti gannu xiqqee isaa mumuraadhaa dhiifamni isinii godhamullee hin jiru hin baatanii jaalladha. Ani dhiifama isinirraa hin barbaadu jechuudha. Gonkuma takka dhiifama wayyaan irraa isin barbaadu kalees dhiifama barbaade qabsoota nan seenne. Ani immoo kalee sabni kiyyaan gara koo keessa jirutti ani dhiifama naa bootanii bahee gabrummaa keessa jiraatu walumaa hin feene. Kanaafuu dhiifama keessanis hallayyaa keessaa hin barbaadu. Ammoo murtii du'a dafaa nu kenna. Hatattama nu kenna murtii du'a tan jettan sana. Kan barbaadan du'aa mi'ee du'a nu kennaa harka eegara gaadhaabdan du'a nu kennaa achirraa fuudhanii du'a nu kennanii jechuudha. Amma murtii du'aa yaamanii nu kennanii galatoomaa jenneen. Eenyu fa'aa si dabalatee ma eenyu fa'aa si dee? Mucaa tokko Moosaa jennaan eegaa beellee mucaan kun ni du'ee achitti mana hidhaa keessa rasaa isaan dhabanii amma nu du'ee ijoollee ta'an waggaa 20-20 ni ba'an isaan fixatan waa yeroo sanitti fixatan duraa ba'anii amma gurbaan kun. Anaa fi asli nama sadiitti du'a nu kennan jechuudha. Amma du'oggaa nu kennan galatoomaa jenneeni. Kuwaan Oromoo faarayaatii miti ammoo tikiree qofa kan murteessu beektee daanyoota tikiree qofa filanii godhan. Amma luulu jedhaniin qaalichi achi taa'etuma guyyaa murtiidhaan mana birattichi dabare. Hin dabrini jenneeni waan fedhe aadu nuti sodaannu amma baanee du'u barbaanna saba keenyaaf eega if qabne sodaa kanaa biraa deemaa jenneeni. Achi. Du'aakee murteen teessan du'a jedhanii haanee baanee achiin gaa du'anu murteessanii eega du'anu murteessaniis achii fuudhanii alambaqqaa jedhanii alambaqqaa sana galchan jechuudha. Alambaqqaa nu geessanii eega alambaqqaa kanatti galees anuma jala deeman bakkaan an dhaabbadhu. Dhugaa ijoolleen barattootaa dhufe dhugaa namni fincila waa'ee finfinnee kanaaf dhufe dhugaa ijoollee dhufte ijoollee akkana hin dubbifne nama akkana hin dubbifne hin dubbisina. Ati yoon dubbiftees ifee baafnee si dhoofina jenna dhaabama sakandii amma saba kiyyuumaan dubbisa yookaan bakkaan ijaan hin garri geessa hojii haasofina jabaadhaa boo ifin sodaatina waan akka rabbii jiraan ni baatan guyyaa tokko jennee itti himna atiin hidhamne kaayoo kan kee mana hidhaa keessa teessee galmaan geessa jedhaniitu na hidhan katiina natti kaayan an katiina harkaa miilaas duraan hin bare
cale da demet manu se dem managadin benjani se dani na har manu mahe santa akasitti rakon na dala oromo ratti dabra jiru fi no muti dabar sin wa tahir gamte dum to miti matmani ratu ko kemale wand wan dia ta ti miti akasi wa da kana acira fo dani an karqalitti na ergen jechu hidama acci sabuk sin managa nanu qaira fi finne baka jamu kanara acci jalanu khasani mana baka sanu ragurguran nurra gurguratani warra alatti gurguratani acci nu khasani qalitti nu geisan qalitti nu geisani qalitti tanu gaati ko teñe teñu qalitti tan ramma dufni iro qalitti tan dufnu warri kini jiti hon magala kay satti filmata jeje kum simalin kaka ammo ga hon dufu asma fideniti nu guyang guya oniti rasasa nu qaban ketmu nu qaban rasasa mun mida geisa mari je ne rabbi amma je ne ga lafa khan je namma takulita to qaban ne duna daga gura ba je ne namma ga lola daga igalle sena lola takkan sodati na da uccu kofo kope te sena kadda hidaje be fadda je ne sumuni har kan ga mun santima yo rabbi nu ba sille santima har ka qaba tan fi fida je ne jolle ala wada dalay du jira rafo fo ne ke shaane soddum soddum karshe soddum soddum shaane lola se ne ma daga da fidanis ma lafan nu afani tu umeni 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 no garu amma mari ogganu ti bane khana dabarre khana capsune khana ditti dabarre jenu afame gira namne nuduras kadu reifa khana kuni ti dure dabarbina ma reifa dure dabine ti jelasen jelamattan huma kume namne gadu mi debi ajene namma gaddebi ada agaragadi kana lalla uga jenu diibene amma ni ruanda akuma ruanda sangura manu hidage se man hidage isha nyata nyata jira namne mani sabab wat kambine wa rabin hen kamno wa rabin ngum muftu la farno balleshu qof ke nu ke saunu atin jani mucha to ko jira kamila ngam ala mayo garba yani mucha ala mayo khanunda achitti manu ma kaysa bakke ni jurun be bakka nu jurun mu barbaden ke satti zon ma nama fita jiranu ke satti nu barbaden sun jinnu to nama heddu na chedume nama ke ni rabbi ni dandam chise kam barbaade nuyi ani duniye namne dum fissa namo te du jore murti du aga nam nanga ko jira nutin duune warri sun walakka jira islam ana kayti jira ne nu dum natu rebi te kon ol seneni namada dum bakatti kabbay faja ni ma dakhuran ma jenne ubga ol de chani grijenu isan man wallolana ma duma namne reefi ma duma isan bol seneni adrai ki adra mali namangatina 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 jan ege nam fitani duman aja jonne do ni be kha kana jan cinjani urra lolle dabate acira mana tokko gutuma fitana katti irrarabani nu mana tokko nugadi mana afuri mana shani jani mana kana kaysatti ni fitani mana tokko ibiddi qorqoro ngubban ndi tokko batete jalan da fitana nutimanni mana hida sa fintinne techu qalitti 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 okay fitani nama khana yo mati wa akamati wolina garri akadu nama khana shani nimni nama ngana du ekatti asetti nimni enimnu yenne acci khane qurbata khanu radame mosisa gonju khana wure jiru honi dawame mila khana fi khana dawame khana me hidete ngana hide alabase murba khana abu subar patin himbenatin bainan jan lakki ana je san isan ma fi nafa khana nadda puriten bas bakka reef jiru jira reef fa festala gurra cha wure gurani dirre khubata natti afani jiran bakka as shantam akasit naqani jiran festala khana hida hidani khalubun kesi jirtu bakka takka wule gurre acci khenye as dibinima di magalanu ndafa accila fana ni yete oldi binna gurbaache kenye debini amma malin je gamma abon duutu sunam khana addami deji nutis waan jiranu fakkatu jirru kanafu polisa tokko yame warra afan oromo dagani jira poliso tokko yamne ballaka kana mucha kana geish yon bakka yon mana yala gedu gwan geisantaate tikenne jenne amma kana le geisini accittis dumne akkamitti baatani ilmu qabani guyya borum mal jan nama akami batani janis khambar banun arkanne jani beite nama mana to qofa kaysa namne dibidwe mana khan kaysa kasu duye khamorat enya qofa nama shantami widwe mal jan nama torbatu war murti duwa qabu rasasatte ori yedwe janiti boyitu isana mala faran walle sene ni akase kan hunde godani umati sanir accinu fudani nyatani clinton ugeisanuti hudani mana da clinton ugeisani yero clinton ugeisani amma accinu naqan nam tokko firri tokko sinin dubbisu nam tokko sinin dubbisu namni fira ka dufe duranu nu dubbisun jiru namanu ra egani ogga duf accittima kilinto wogga sadi egateni
kilintu sanu deb nudufani amma jan murti du'a sirra khafna khotta murti du'a sirra khafna jan amma anafi fisaha jarsa tokko abba magal jannani nu muda na wanget kunu amanamma nu amani kanafu addil summa romo da koni shibirtanya da jara shibirtanya jala tebirtani kanafu mallatesa jara ko shibirtanya da jama mallatesa jan khotta dilisuma shibirtanya je cuma je curanji shibirtanya mitinje dilisuma romo da shibirtanya je cur egen mun hidahan rufne duo tan wagga ko dam ko lama mo akasinje yero amma addisuma romo shibirtanya mitinje addisuma romo wajira dunya kan gutura qaba shibirtanya amerika kaisa wajira qaba dinje shijiba kana walittin kijimnu difa makana ta simbarba doni difa makana kijibe mallatesunje atibate sikmati tante ta yagilte juru hanke jiratta malif haso kana haso tan dani no to qofa gamma kon isa uma qof wara isa uma gurguddal warawlanu hal jinnani injeni ani yom bati gamachu sitta dagama inanjen net gamachu ta karata dagamtu arra charra oromo la farrafittani wori de ingad dar ka qamne qafso isin garsifne isin lolchi satur tigre da satatu lola jinne isin ka khazatur arammo qafsaw ta kenya la farra balle sitani hogga nuti shibirtanya nu jittan ani na dagama injena kamale arammo isin khomam kurrela jirena ala jittani tattechani mindanya taninge khanami biraisini uji mana dalagu kana nyatani ammo watak kana nu shawaddani wannin shibirtanya ji an umsena kyambalesu wakana debisa akana ati difama su duranis gafatu didde yero undo gadi difama tala difama chekene darbitenu debifta namnu ganu shi khadanu difama madidda kana si turci semale sila difama gafatte hayyama taati qata sibafni woni hida kayse si turci se wan difama gafatu diddeni fi nunjan enyu difama enyu gafanna jene mal balle jene difama gafan lafate nyiral lule manaka wo danga nama capsine lolle qayete nyi kayse lule difama nunu sin gafanu hinjiru nutis kana ammo jirun amma bo to gamaddeni jiratani jirun utukana jene mal oromo ajesa jirtan qala jirtan manarabu ba jirtan jolle barata qatra capsa jirtan ani malittin bugamadai ba hanjene naf jirun ki yanaf dukana jene hogana jirun ki yanaf dukana ju niboy namnundino mali fi ilman oromo da kha asitti do jolle no bir fideni gatan kaleri gani kuni gochi singo tan gochi khana umri angara ki fayaran kabu mucha vedeni jolle gaddisar pasa gaddisat ko famu jolle jolle university da fideni jolle khale ergeni ozon mugaru mo garaza ta da uso data khale ergen mudurat acceje zani mucha e bifamu da famman jeni la masadiya fe kana fideni nuti jirun kenyo anjiru wani sini rabar banu sunjiru kana mo guma ken la loni do numa khafala mutu soda chifsan malin wata kon finjirtu fetan gonudi sa fetan isa hinne duran ayada tulis maro madu gashi britanya miti akati yetti fuddu mutu sirra da banni ibo anti kronichi ke sirenu dinu mali nuti fak namni tokko bari won namagabro mfates mirga namaye ku qaba namni tokko gaga namagabro matte mirga namaye ku qaba mirga dala namaye ku qaba harabittille mirga namaye ku egan jirta wata ko godan jirta ammo la fatana ranya taniti jiru faranje jirata arra mochu jijire nun qamnu nuti kanafu isin namaboru simbeene kanafu guman kenyi dace dace kafala wata tokko ankani sene nju ana triza enene aci ati sirran umne mustin du'a tabira jirata tabira sidda balla bak amma sakandi man najje sa khanda bala jenne kane bani amma arabu fadun arini kananta hini motum man kuni aja jama la sikkeni ati arara khafte gimbot mali handaratni bata duga shin britanya miti duga ada isa shin britanya mbetan dure hedamtani si addu sumaru wash britanya dure dabase mali fi
hakadu gaada kana ma do isitan kam shibirtanya nun jettan muti jecce sunun jettan kuni hum rlafete ni fezambu kichi kichi birtanya itani durani sunu metta name enyu mari sambe kam nen duuti murtaay waggaadi demidi umri nama tokko guutu fit kana fu ani kana nadda gaman jeni kichi be isin malle debitani jolle asay tagattan ozonu yangar kana fu demokrasi ni wani injiref kichi baf dargi na kana man finne jeni dargin kan fere jise kan fere ba samare dargin man gan hede jira fascisti je chufu angana man yitani kana fu jolle gattan kana musulanu gattani jollu matana gaddif tani rawayya jolle tani isin biret dalatte jolle tani isin barsi sa jira jolle isin dalatte isin bira barata jirtu daima kana hogga gattan isin lafatan ralle umman qabdan sabakhana le yaddan ummata biyetti kana ka yaddani fi sinjirtu kana fu guyan to ko isin ni dufa jeni ammo kana boru oromo mala farranu ballisite mala farranu fit qofa kanjenne gocce amma hojjetan kan ummani kaytanis beko qabanje gocce manama goda jirtan kana namoni beko qaba boru amma fin duya amma fin midame namu baru qaba gocce kana irra dabatu batan dacce tacana malle bani aninciisu inciisu ilman oromo da kana daga wagga hangane idame yonjanu ugan fincano lomo qodo tana namni kuni hara qabso sa deema jijjira fida sababi tif namni kalorati sunmadu arasabafiti fiyon dute senan qabtu yeru mahundaw namni mirgesati marmote yondu e gahrida yo mirgesammo gowo mi dabarse kenni malaka fi juru yero lale dabarse kenni gari simiti anafu ani wa malate sunqom yenni boder khadatani bo di si jeni ni malate ise yero malate sunu ni batani torbe khane ise jan naham bizana nafi jar satokko ba magal jennani na fijar sana nu ambisanya tu ne afne ega malatte shine umri duwane nu fidanamma ni batani ni malatte shine bane ibatani motuma shine gode shine difa manga afne malatte shine uga malatte shinu murti umri ti shine debi fine nu nja umri wogga didame da manamni murti umri da hay umri wogga didame da mamam bane yene gafane ma namanu bira basan namoto ko to ko waram rimal janifi namoto afani to ko isan jala woni jiju ibasan makhani nu ambisan amma jennan itala berise to man berre fedde geise duaran u debisan je murtite entenu umri tarenten umri yon tate bo qam yon ammo duata tate duasanin dua beine arra duna buru duna egan male an dumaten nu debisa umri fenu ti injena nakkan to ko umri fedu je hay tarmabu sambi fnejan em fedu umri na debisa umri ta debitu umri tiyana mali duatti ma umri on ta babun qabare mali fenin bani nan himbatu yanati galmi asifunani bakabira darban asifuri bakabira darban amma fisabira ta yani ubat ko jero jidamni isa khana durobe ji asadi mo ji afrum duro qabaj ba amma fisakan abo kamim kinje fisan kuno mo ko sanga wali ni jejja afalle nam wali galani galmi namoni kenya ka oromo da mal godani malakat kenani namoni toko toko namoni sabontoni malakat kenani malakan akka gubbon ka falamu fi geladimam galmi uga mana murti khana geisan kabira jijiran uga sifudan warada geisan kanni rafurani gamasibisan ni are galmi kenya kan walin dawa waljer dabar san amma geladime geladime kadati wa hakafali namoni ala bakka goto magargara da malakat kenani ne janam jar soli namni dufani profin fin no makay sa namni malaka kenene fijira malaini fikna mi fijira gal men kay sambar bada majira jan hoga asge sa nasifuro ni gamna dabarsan anafu yum batani le tetan turakoda iruko o khansum mi nisna jetu danda o khawanta godu danda ife ga daga yon ararabbi ti yanga yon rabbi sim base batano gatan di sa jan ifne nuti ifne o don jonu mutursi sani anga fedan idani mas o gata ka fi wanu idani derra war fanno di ma hundatin maliki aman ta tituni ega sera sani tin da sani fitan jeru kun ga seran kaba jani yani sera sani tin fitan malif gadin di famne yo murtin da balata jirate ma sanu da balani yenne ga fanne jo war fanno di ma khanafu acci sani fi ga fatani acci mo da firra gan wa sani jo gana ma firra ba jani gan mu ba sani acci kane bani yakasti madrakna haiddu tu jira rakon kana jamewa himamun dando dumu sindando beite
kan nama simbasan kumala maafi kuda afurjit kasib bani hogga banus nu majale diman ummani bayen sumata hogga ummani bayen sumatu ummani fimfin de mali yanu jale fim danna tonu war ma afan be kan jirma jolle ramadani jira afan oromo dati warre ibi fami e gaddisa tullu yani fetan gaddisa datan fetan tullu datan marak nan gabu yenni ya anu jala idimani bakkanu dai nu dakani bakkanu lalu nu seneni cal bakkanu dai nu ndabatan bakkanu najjan majjatan amma nu jan malif biyegalu gabi yegalu si waro pidoti fi malif ana bigalani manni kennamu faba jarahana jiru nisani jiru haretti jiru bareddu jira ko kaban mal mali herna jan mane sirin rambar badun jenan ani mana takkan kapso ini je kan kapso ini nuti umat orang mati kapso ini umat orang mati lubuh kan ini angka sabni ke jasa dak akar rada abati kakar atu ani jiru mana ke jalubu ti tajajul mana hambane je jiru lubu tajajul uda hambane kana huwa tu kabdeni sabak iya kana karatu aramo isini engat de hinjire bu fatani arafanji fakatan aramo sabak iya kana dabati khara rawa karatu ani bakini tijira du hinjiru mana sin fedu bakatte wa gurgura tan sin ran barbadu wanafu in fedu wan sin raid masawa ka tokuna ba fu yonde de sin nabasa harma ma kinan kore tin dalaga du kharara de dimi tin nagada masawa ka sin bafnu jan yon kana fudat ko fasi bafna jan in fudat dun jeni e gan fudan ne ka dim jan erga gel sidi sin ka san fano jettu gamo jida kun de su bakatna no tarafa tarafa yon dai te da om tin te sin jiru jan hai magala raga bate lubuti ke setting gafata mun yannati lubuti ke senin duran wati gafata mamiti bakida lota ke ya tarafa tarafa sanu manda ganje indaitu yan hadati yallala manda indaitu ni indaka daitu dutu ke sen diru yan indake uganda kunu duro federal ci ge sen ganna ka warana gutani ganna kan nanu ganda ke sen ganda ke ma ogga ge sen ci duro na kan ugandu fu ayyama gafate tala ayyama fidina nja urumana noti mali tala ayyama bakanti lala de won biya la de menje ngan tala ayyama gafa bakanti lala de lalo to fi yandu fe ummani filmata fi mali kana oriya jidani filmata didi ummani bukay du fe na birata bahe nama duye de ci ke sabe je gadali nama kharan irade mo kharan hunda nama duye namni bahe nama duye ja na garege kana dabata hon lilli kabate o pidu wala ka amma jenna kun iye namni kala fa niftuma amma kana lalani lalani isim muhar umata tu itani jan male nam jalal ti kanan jirtu adul sumaru ma manjiru mali fakan wada ta umman hawasni reen kalame horin kalame de cirbi as acci kalame yam ma acci kalame yam bet kun dire da kan acci da itu bakka kal da ke hundo kana mali kuni jannan amma ummata fi on itibarsite lu bute kan ite duga haka jiru yon dalai de umman jalala qabden ngen isi woni nam ni kan isin jibbu nama isin birat tidu nama isin birat rakatu ala mana sada be isin kirama nana makafalatu nan denyo pido kirama nan kafaltan jarti te isin kirama nan kafalti mana ala gan ufte isin rabbitte isin ragurgurte arada ci soramani mana hida kai satti juru faranji ni jirana jirata jarru kanafu isin nama gatanti da nama gatanti kanata atani kanaf nam isin jibbanje nama mirgasatu mormatu nan ni sufa baradu fankatan sufa sankatan sufa jijiran kaman sufa jijiran kabdani jaru man he nya man fu duratani bari san sufa jijiran kabani sufa bara duru fani qabani qabani sufni rat addati jarri sufa ar sakandi amma de min boru boden demu qabeni sani jarri sadarkanu sami kana godu cal jette nu difte opido jettu har reje chu da janu manni fula fula to nu de dagu amma njani si ka khase nan jalu mata min hon duran naga qaba wa manni na tu riri re basi duran riri re mirgasa gafata jira namni dammak enje kute namni mirgasa gafatun wa an ka khasu miti kana fu huji kreshani ka khase ibba ke sene nama khaje mi da sene nama goto ni arka je ni mano nami duran dukkana lama sadiqa bu dabe khadata ta ya fejir irra samani qabe nya abaw ti ni samani mi dan woni gachana ko dani san sine je dan abaw da ta kejina na abaw ummato man be ni abaw je ni cafaka abaw man sunu takka garre be ni jolle nama dai ma abaw je ni tuman ya rabbi abaw san nu fi di abaw ta na itima jolle itin tumamat ma wala ka jarti nama jarti sumuti abaw ta nu fi di yan kje kada ta ci namni mali fi if jibbe qabso kanamma mali barbaadu fede namni mar waregama barbaaji nu ifif ka falla jani be himma da abata isan zon zanduru yani tu nama mirga ke nya mormo yutu dufa haqa ka marum
nama nuu qabsaa'e dhiiga keenya ka dabarsee alagaaf nuun kennine ka dabarsee qabeenya keenya alagaan kennine isaantu nuu jiraa jeniini jedhaa jeta ummanni keenya. Kanaafuu dadhabanii achirrallee kaayida fi deebi'anii ummanni kaeena deebisanii kaayitiin magaalaa harakkana tolu deebi'e hoggaan deebi'us taa'u na hotan namni na xiyyaa bakka hunda alaarraa maali awo ollarrattillee duraachi deemi ati akkanan ta'in naanyan kararra makiinaan sedhawan kalaala deemi makiinaa qortu malee wanni ne eege jan amma narra ummanni cinqata ka ka biyya keessaa qopha cinqata ka alaa qopha iyya hin jeen akkana e niin deema caluma jaa atti dhiisan jeen achi kaayitiin kirraa ka'e firraa ka'e deemi amma rakiinii attichi deemi ture akkasitti rakkoo hamaa dhalli namaan dabarsina oromoon dabarsaa jirti. Baay'ee jaalala araarsoo abbaa humnaa ammallee itti fufnaa gaaffii fi deebii keenya haa ta'u garuu gara xumuruutti dhufaa jirra. Gaaffiin itti aanee amma si gaafannu gara jalqabaatti haa ta'u xuxxuxxeetta manneen hidhaa mootummaa ayyaana keessatti yakka zaliila yookaan immoo toorcharii ilmaan oromoo bifa adda addaan guuramanii mana hidhaa keessa jiran irratti waan raawwatamu hanga tokko irraa naa xuxxuxxe mee bal'inaan si dabalatee ilmaan oromoo mana hidhaa sana keessatti toorchariin adda addaa irratti raawwatame kanneen qaamaa hir'atan jiraachuu danda'anii warri lubbuun isaanii darbe jiraachuu danda'u warri qalbiin darbe jiraachuu danda'u ni jiranis wanti beekamaanis ni jira. Mee warra kana waan yaadattu akkamitti nama kana yoo toorchii godhan maal irratti hojjetan namoota immoo si biratti du'an toorchii kanarra kana waan dabalatan daawwattoota keenyaaf akkasumas dhaggeeffattoota keenyaaf ibsitu. Dhugaadhaa namni nu biratti ma fakkeenyaa fi gochi isaan godhan hanga kaalsi miilarraa baasanii afaan isaanii tuubboo waliin cuqqaalanii. Gochi isaan irratti hojjetan gochi dhala namaa namarratti hin goone irratti hojjetan jechuudha. Kanaafuu nama hidhanii fannisaniiti harkaa fi miila kana danqara akka keessa kaayanii fannisanii taa'anii biiraa dhugan. Biiraa isaanii taa'anii dhuganii namichirraa oggaasi jabaatte quba baasii jedhanii. Kan iyyine kana cuqqaalan duratti guuran jechuudha. Afaan kana keessatti ol guuranii hangasii cufan. Oggaasi jabaa quba baasuu mallattoo quba baasuutiin. Waa niin himaa quba baaftee niin hima oggaa jechuu dhaqanii biiraa isaanii lafa kaatanii as bira taa'anii dhuganii lafa kaayan jechuudha. Irratti maasii oggaa jetteen waan hin beeku waan qabu afurummaan akkana deebi'u takkuma lubbuun tun akkana deebituufiin na buusaa jedhee jedhan. Haa inni taphattaa jedhanii amma booda achirra kaa'anii achirratti warreen du'anii hafan hedduudha. Dhalaan teenya. Kanarra du'u na wajja jettee haadaan fannisanii warreen ifajjeessan hedduu jira. Dira dhawaafaa keessatti namoota hedduutu waan namni abaan isin bira kaa'e karaa nama qajeelchata maalii jedhanii nama hedduu lubbuu isaanii baasanii jiran. Nama immoo kana jettee herreegaan fixuun dandeessu. Namoonni isaan gochi isaan godhan gocha faasistee gocha dhala namarratti hojjennee hojjetanii ammoo keessaa warri alaa barsiisanii akkaataa itti nama fakkeenyaaf warreen alqaayidaa maal jedhanii warra isaan qoratan. Gocha sanitti bifawwaniiti warra akka oromoo akka warra alqaayidaa jedhanii fannisan kana fannisan jechuudha. Ni fannisanii jalaa gubbaa kan kee walitti hidhanii fannisanii taa'anii jechuudha. Namni kun ni tumama achirratti. Achi fannisanii egaa si kaan situmanii duuta. Ijaarsa tokkommaa kan Umar Hidris jennaan ijaarsa kanaa nama hedduu lakkoofsan qabne kan achitti du'ees kakkaama Haaji Mammuusaa baay'anii nama uleedhaan achi cafaqanii qaama isaanii hir'isanii namoota hedduu kadhumanii jira. Namoota herreega hin qabne guyyaarraan maakalaayi seentee kafannifamee iyyuu halkanii guyyaa qoosaa godhataniiti wallaa hin beeku wayyoo maalii jettee qoosti itti wayyaan fannifamanii halkanii guyyaa kan godhaman. Maakalaayi sana keessatti shanyiisiidhaan warra qaama hir'atan warra caccaban warra naaffatan warra hijaa namarraa bo'u barbaadan. Warra kana fiidanii guuranii fannisanii nama halkanii guyyaa cafaqanii akka lubbuun isaa achitti kan dabre lakkoofsan qabu. Kan lubbuun dabrechumaan darban kan nu bira fidan kan harki guutuun irra goggoogee harki kun akka natti hafee nyaata harka keenyaa nyaachifnu jira jechuudha. Harka kana diriiree hafee harkisa. Harka kana diriiree hafee shukkuumnee warra harka onni jennu jira barsiisota maalii kana. Gocha akkanaa kana godhanii harki isaanii kan dalayni. Akkamsi godhan oggaa akkasii godhan jarri kun tooftaa akkatti namni ammaan boodatti jiraatu hin dandeenye kaleessitti si jatan kalee rigan namni kun eega kalee rigan ammaan booda jiruu takkan qabdu jechuudha. Kaleen tantee si iitoo osoo fayyaa qabdu duuta qaamni kan keessa qofa furfuuree si iitee du'uu qofaa jechuudha achiin booda jechuudha akka ati
gara fuulduraa deebitillee waa tokko godhuu dandeenye kanarra jatanii rigan kopheedhaan akkas riganii gadhiisan. Maasuuntumin kana riganis jeennan duute ati gabbaate waa takka dalaga hojii dhaabde jechuun hojii ala taate kaaleen dandeenye jechuudha. Oga hojii ala taate du'u qofa namni kun qaamni isaa iyyuu ta'etuma du'aa jechuudha. Abbootu barkanuma kanarra riganii asuma du'aa jechuun namni du'aatiin akkanaa kun isaanuu ni beekan. Jechuun amma kun waan olola gartee siyaasaa yookaan maqaa nama siyaasaa balleessuu danda'an waan hojiin dhugaan godhamu kan isaan walirra ragaa bahanii jechuudha. Gochi godhamu kun gocha dhalli namaa akkatti lafarraa Oromoon baddutti hojjetan malee waan kun waan ifaa ifaati. Fakkeenyaaf warra bakka warri irra godhame kun hundinuu ni dhagaan ni beekan. Gochi godhame kun gocha dhugaati. Yoon takkatti dabalee gaarii isii miti. Maalii fi waan kanarratti waan siyaasaa balleessuuf jechuudha jechuun haqama jiru kan dhala dhugaa Oromoo irratti hojjetamudha malee kan kijiba walitti qindeessanii fakkeessanii odeessanii kijiba fakkeessanii odeessanii osoo hin ta'e waan dhugaati waan uummanni Oromoo beeku waan tikiree hin beektu jechuudha. Wanni jennu kun akkasitti dhala seenya dhala dubartii har'a fannisanii hoggaa dubartiin ulee tana dadhabee jirti. Takkamaa ijaartii toofiqoonnidha siyaasaa ala baatee jirti. Michoota namichi irraa yaasaniiti qullaa tuman dhalaa seenyata qullaa akka dhalattitti tuman warri kun fannisee biraa fajjeesse salaam sheekaa jedhanii fannistee fajjeesse namni biraa. Kuni wamma qabatamaa irratti dalagamu malee nama keenya irratti waan ija keenya irratti nu barsiisu malee waa wanti kijibaa fartee fakkeessinee dubbannuu miti haquma jiru kanuma dhugaati akkasitti namni keenya lafarraa kanaan fixaa jiranii jechuun waan jedhu. Yerooti qabsoorraa qabamtee mana hidhaa seentuu fi amma gidduu garaa erga baatee argite garaagarummaa guddaa jira. Haalli sadarkaan qabsoo yeroo sanaas sadarkaan dammaqiinsa uummata keenyaa yeroo sanaas sadarkaa maaliirra akka ture ni beekta. Waggaa 24 booda gaafa baatee Oromoo argitu, dargaggoo Oromoo argitu, qeerroo Oromoo argitu, akka waliigalaatti Oromoo yoo laaltu. Sadarkaa yeroo biraa hidhamtuu irra hin jiru jechuudha. Hundumtuu irra qabsootti jira. Sadarkaan qabsoo Oromoos bakka sana hin jiru jechuudha. Kana waggaa baatee argitu dararaa keessa turteef kana waggaa wal bira qabdee maaltu sitti dhagahame waggaa baatee sochii uummata keenyaa argitu? Amma eegaan bahee dhugaadhaaf bahe ani baay'een gammadee jechuudha. Maaltu wanni na gammachiise hedduu jira. Oromoon har'a silaa irraa addi bilisummaa Oromoo hin jiraatinu. Oromoon irra callisee ofitti hin dhiisu. Maaliifi Oromoon dur sodaattu turte. Kaayyoo fuudhina abboo jedhee namni wajjin aammii warri jiru ni jiran. Warri ilmaan ifiitinuu dhiisii waan kanarraa fagaadhu jedhee irraa dhoorku jira. Har'a immoo haati ilma isaa geggeessiteeti loli mirga kee mormi jetti ja'a jirtiin. Maaltu na gammachiise beektee kanan na gammachiise. Har'a osoo qawwee hin qabne namni gaafii mirga isaa gaafataa jira. Osoo meeshaan harkaa hin qabne ijoolleen gaafii mirgaa gaafata. Hoggaan an bahu. Ani akkaatti tumani ani hin beekne egaa takka pirezidaantii akkas simataniis inni agarree hin beekne ani. Inni bahee dhalli namaa magaalaa lafarra hin teenye naaf ibsaa birraasaa tokko wajjin dhahine ol fuudhanii nuti deeman magaalaa eessaa addeellee dhufanii magaalaa addeellee kanarra hanga hara maayaatti gadoo tana hanga hara namni kun ol fuudhee nu dabarsa. Mootummaan biyya masan keessa jirti wayyaa jarinni garaa gurguddiseetu machee dhaabbatee nu laala ol fuudhu hin deeman jechuudha. Achirraan namni dhufu ijoolleen barattootaan hafu. Doktoroonni nafu guyyaa kana nama kana eegan ka'ee dhaabbadheetuma keessum gatteessi harka fuudhe osoo inni harka fuudhu dachiin naan marti kanan jeen amma Oromoon sadarkaa dur silaa taate namni if dho'isa dhukata fakkaatee jiraatu barbaade amma fakkaatee jiraatuun hafee jechuudha namni if dho'isee jiraatuun amma warreen bira oolan doktoroota jechuudha ijoollee doktorootaati yuunivarsiitii dhaqeetiin eebba isaaniirra hojii dhaadha. Nama kuma meeqaatu baratee eebbifama ijoolleen Oromoodha. Waggaa kana ta'an hundi itti dhagama qaban hundi alaabaa ofirraa qaban hundi akkaataa walitti dhiyaatan walitti namni wal kakaasee jira wal jaaree jira namni wal jaaree fixee jira. Amma laaleetiin amma kana laaleen aboo yoo na dhiyaattan taa isinirra rakkoon geessii har'a isin yuunivarsiitii barsiiftan doktoroota maali as barsiiftan booru maqaa kiyyaan cinqin isinirra geessii kam jennaan. Lubbuu tan ati qabdu qabna jijjiirraa sabiraa nuti wayi lama qabna ati lama qabdaa naan jaan hin qabu. Maaliif miture ammaan booda wanni nu barsiifnu kanaan dhala nu hin jirre ilmaan Oromoodhaa ka dhaga'u kanaa barsiifnu fedhan baasanii yaa nu dhabani
hanga sadarkaa kanatti namoonni keenya warri beeytuun duraan namoonni waa baratan namni waa beekan ni sodaatan qabsoo kana xiqqoo mamiliqee jijjiiratuu fedha amma namni ifaa ifatti bahe itti arra bakka jirutti arra dooktoroota oromoo arra maallaqa yoon hin qabaanne ifibsi wallaan qarshii isaanii bikiishaa baasanii kanaafuu akkaan an baheen amma ani nabbaanii qarshii ifi kiisha isaanii ta'e kafalaniiti bultii ilmoota akka jaaratuu qabu ilmoota akka arku qabna jedhanii nabbo'anii. Akkaan an fuudhu illee na godhanii isaaniin na fuusise jechuudha barbaadeetti an qarshii takka hin baafne sumulii takka hin baafne warra biyya keessaa na fuusise bahanii dhiichisanii kaameeraa kaasanii milisee naatanii doktoroonni doktoroota keenya milisee ta'e qabsoon keenya kutee jira jechuudha amma qabsoon keenyas namni gaa wayyaaniin haa balleessinee maalii jettee duraan dubbattu abdii kutatte jechuudha wayyaaniin namni madiinni nuu abdii kutate sifiroonfatu barbaada. Kanaafuu amma namni sochiin nama keenyarra jiru kana baay'ee si gammachiisa kuni tokkummaa oromootuutu baay'ee barbaachisaadha ammoo oromoon biyya keessa ta'alaa sana namni waan biyya warra biyya alaa kana dhagahuun barbaachisu walxiqqeessuun har'a namni har'a barshiftaa fiitu kabajaa qabaaf har'a isin dhugaadhaa asitti umri keessan guutuu qabsoo kanaaf fixattanii umri asirra jirtan. Bultii fi alaa fi jiruu har'a koolii dalaganii biyya faranjii akka isaan jiraatan jiraatu dandeessan. Sababii kanaaf namoof qabeeti har'a fedhii kiyya dhiisi fedhii saba kiyyaatiin kamittiin guuta jennee fedhii keenya dhiifnee fedhii saba keenyaa dursa kennineefi har'a immoo dursa kennitaniifi sadarkaa kanatti har'a namu qabsoo kana cinqii meeqa keessa dabarsee dhiibee sadarkaa kanaan gahuun kanaafuu seenaan isin ayatu kun bilisummaa haa ta'u kan nanjuu baay'ee nama gammachiisaa uummanni keenya biyya keessaa amma tindhisa waraana oofa barbaada waan akka amma namni. Garaagarummaa jiru eessarraa dhuftee ati gosatamii hin jiru akka warri biyya alaa kuni warri duraanis mataan isaanii yookaan nama waa balleesse badii balleesse yakkoota tokko tokko warreen dalagan ta'u mala namoota akkasii gocha kanaa godhan malee namni qulqulluun fincaan oromoo qulqulluun haqa jiru qabsoon kun qabsoo haqaa qabsoo dhugaa ta'uu ni beekaa jechuudha kanaafuu kani har'a namoota tokko tokko hoogganoota arrabsanii maal ju'uun jechaan tuquun anima. Wallaahi biyya keessatti laa du'e wayyaan jee beektee yaa rabbi maa biyyaa na baafte jee asitti isaan keessatti laa du'e irra filatan hoggaa ala naannoo ollarra dhuftu garaagarummaa jira amma garaagarummaa qaban maali kun yaa'u isin oromoodhaa maali rakkoon keessan tokko namni diina jala jiru diina guddaa kana dadhabdamu fannaa walii keenyaa xiqqaa takka oofsuu danda'u namni maalii fi yoonti qisuma walitti quurrame quurramaasanii guddisee ilaala kan. Oromoo akka gabrummaa keessa turu diina kan akka angoorra turu godha yaa'u garaagartummaa teessan tana dhiisaadha namni furmaanni tokkummaadha furmaata dhugaa tokkummaa qaba har'a ammoo uummanni keenya tokkummaa qaba biyya keessa warri namni alaa waan irraa hidhatuun qabu sigalee achi lallabee gama lallabee dhaaba jechi fiigee gamana fiigee wanni godhu hin jiru yoon dhugaan hiriirtan dhaaba bilisummaa oromoo irratti akkamitti an amma naa jedhan boo shaneedha shanee taata sigalee isirra suula keenya hin ta'in shanee si maali jedhan. Aboo taa'a rabbi sodaadhaa taa'a waan kana dhiisaa yaaboo namni kun alaa manatti dhabeeti ijoolleen teenya tun maqaa qabsoo kanaati baraatana keessa gubataa jirti taa'a sigalee namni ulfina namaa kennuun barbaachisa namas lubbuus jijjiirraa qabne kana sii kenne kabajuu barbaachisa kabajaa ulfina guddaa kennuufi sigalee har'a moo sabaaf kiyyaaf fi wareegama jedhee namni kun har'a kana keessa jira. Har'a namu maatii isaa jaartii isaa kuulii dalagatee jiraachisuu hin danda'amne fedhii kan hundootoon qabuutu namni kun har'a waan kana irratti hirmaate lubbuun kiyya haa dabartu jedhee irratti hirmaate kabajaa godhaaf namni akka aambiyoota kabajaan jaare beekte wanni qabsoo kana yoon akkasitti hin kabajne akkamitti namni biraa dhufeessi qabsaawa yoon qabsaawa tokko xiqqeessite tokko tuffatte eenyu dhufeessi qabsaa yoon kaqaamaa irratti darbite eenyu dhufeessi qabsaa kaqaamaa irratti. Qabaan hanga dandamatti ilmaan oromoodha har'a dhaabni kun eenyu qaba uummata oromoo qaba uummanni oromoo moo dhaaba kana garbuun qabdan dhaaba kana tajaajiluu qabdan dhaabni kun waan keessan waan namni ilmaan keessan ilmaan tajaajiltan waan kanarratti namni har'a ni kijibdan har'a baqataanuu nama dhaaba kana gargaaruu danda'a shaayii yoo sadi dhuyde guyyatti yoon takka dhuyde takka qabsaa'u kiyyaaf haa taatu yoon jettanii kanatti yaaddan har'a asin jirtanii. Jiruu bareedduu jiraataniiti nama qeequu namarra yaada kennatu barbaachisan kuni jaallan keenyaas abdiin kutachiisu wanni isin gootani kuni sirrii miti namni waan kana immoo amaneeti xiyya dura tasaba kiyyaa dursa jee eega waan kanatti kenne wanni gootan hin jirtu nama xiqqeessuu fi wanni godhu hin barbaachisu kanaafuu yaabo waljabeessaa kanumaan dhaamaa fi beekti bakka hundatti bakka isaan jiranitti dhiisaa
feetan dhaaba feetan yoon jaarattan ol fiidan ga fiidan addunyaa Oromo malee bakki biraa hin jiru. Maaliif haqaan qawwee akka qabu irra fayyadamnu takkaillee taatu harkaa qabu. Firii takka qabu addunyaa Oromoo hin qabdan harkaa. Yookaan ammoo yoon Oromoo gandaan gosaan amantiin gargar baafama jettan gana gabroomna takka jenne. Gabrummaan ofirraa xumuroo ijoolleen xumuraa jirtu kana deebiftanii dhiiga ijoollee teenyaa kana akka haaraatti akka jee gabroomu gootanii waan kanarraa dhaabbaa if eegaa yaaboo taa jennee nama kana walitti himna keessaawu warri ka baqataa baay'ee dadhabaadha jechuudha. Namoonni baqataa jiran kun warreen abdii kutatan warreen ammaas naggada biyya alaa jiruu mataa isaatiif daldalaa bahee fi kaa dhaaba kana balaaleffatu jiruu jira beekte maalii fi addunyaa Oromoodhaa kuni. Nama balleessanii maqaa Itoophiyaatiin nama warra galuu barbaadu jira. Maqaan dhaaba kanaa badii dhaabni kuni dhaaba akaraariisiin jedhanii beeku. Diinni koluugaltummaa jedhee nu gaafata. Oromoon kana firra wallaaltee kabajaa diinni isaan sodaatu kana wallaalteeti ganda gandatti warree wal qoodan tokko tokko ni jira. Namoota kana kanaas yoon warrummaan wal qoodan kun yoon sochii tokko garree haalli tokko jijjiirraa isin nu garsiiftan isin jala deebinaa nuun jabbiite. Warra akkasii haala kanaa qaba malee namoonni. Baay'ee qabsoo kan kabajanii ni jaalatanii namoota lubbuu isaanii namoota bo'anii jira halkanii guyyaa yaa rabbii hiyya nagarsiiftu malee bilisummaa kana ajjeesu warra jiru jira. Akkasitti namoonni keenya hawwii guddaa qabanii qabsoo kanas ni jaalatanii maalii fi warra mudannoo qabu warra isin irratti cichummaadhaan baraatana keessatti oobsitanii hoogganan fedheessa arrabsamaa xiqqaasaadhaa. Irratti dabarsita arra isin arrabsees wallaalee sabasaa keeti kan arrabse kunillee saba kiyya jettanii aamiin jedhanii fudhatanii nama qabsoo kana warreen geggeessaa jiran hundaa'u seenaan isaan haa yaadatu bilisummaadhaan rabbi isaan haa ga'u kanaafuu baay'ee nama gammachiisaa jechuu barbaadeeti. Fayyega jaallee arsoo abbaa humnaa gaaffiif deebii keenya gara xumuraa irra geenyee jirra ittiin xumuruudhaaf uummata Oromoo bal'aaf dargaggootaaf yookaan qeerroodhaaf ka biyya keessaa ka biyya alaatiif. Dhaamsi dabarsitu yoo jiraate hiree isaa sii kennine gaaffiif deebii keenyas kanumaan goolabnaan. Gaariidha. Dhugaadha. Qeerroon biyya keessaatiis dhugaa lola lubbuu isaanii kennaa jiranii gaaffii isaanii irratti gaafate dhiiga isaaniitii wanni godhaa jiranii kanaafuu akkatti jabaatan ilmaan Oromoodhaa ammoo namni tokkummaa hin qabne bu'aa takka hin qabu namni immoo garaagartummaa ifii dhiisee jecha. Tokko tokko dhiisee wal qooduu dhiisee gandaan gosaan wal qooduu dhiisee qabsoo kanarratti ka fuula deeffatu ammoo dhiigalmaan hayyoonni Oromoodhaa hundi waan kanarratti wareegamanii har'a dhaloota dhufu isaanii dhaammatanii wareegaman namni wareegame hundinuu jaalala wareegaman hundinuu isaanii gumaa keenya baasaa janiitti wareegaman har'a kanaafuu lafeen isaanii har'a ka dirirratti hafe kana salphisoo osoo hin ta'in dargaggeenyi keenya namni ilmoowwanii dhaluuf akka gumaa kiyya baaftu jeeti. Namni ilmoowwanii dhaluuf akka waan kiyya kana galmaan geessu jeeti. Kanaafuu ilmaan Oromoodhaa hundinuu dhaamsa baasaanii dhaamsa qabsaa'ota warreen wareegaman hundaa'u jaallan keenya hundaa'u akka galmaan gahan ammoo wal qooduun akka hin jirre duraan uummanni Oromoodhaa biyya keessaa wal qooduun wal ijuun hin jiru tokkummaadhaan harka wal qabatee diina dura dhaabbatee diina naasisee diina gaddisiisee diina maskiineessaa jira. Kanaafuu diina kana kasaaraa irraan gahaa jiran. Okonoomii waan hundaan kuffisanii jiranii qabeenyaan diina kana kuffisanii jiranii kanaafuu uummanni Oromoo addaan hin kutinaa qeerroo warri biyya keessaatiis akkatti jabaatan waraanni bilisummaa Oromootis bakka jiruuf hidhatee itti lafaa ka'ee diina kana barbadeessu qaba. Namni hoggaa takka jiru waraanni bilisummaa Oromoo eenyu jedha waraanni bilisummaa Oromoo eessa? Haaji dureen maali hoggaa fakkeenyaaf namni waan kee ofirratti haaji duree ta'uu qaba waan ofirratti dhimma kiyya jedhee wanni isaa waan isaati eenyu akkatti gaafatu hin qabu ilma Oromoodhaa dandeettii qabuun warri diina keessa jiranillee qabsoon kuni qabsoo nama tokkooti miti dirqama ilma Oromoo dhala Oromoo ta'etti isarra jira. Qabsoon kuni diina irratti qawwee deebisuu diina irratti deebisuu warri diina keessa jiranillee if to'atuun ammaali jedhee kabajaa fi bilisummaa waan qabdu ni beekanii ni arkanii warri bilisummaa qabu kabajaa isaan qaban nuti. Akka gaxaantitti katti ilaalaman achi keessatti cufu beekanii kanaafuu diininis qawwee irratti deebisuu qabanii warri diina hidhatee hojii jiraniis waan kana fuula deddeebisanii namni haaji duree jechuun waan ofirratti haaji durummaa qabaatu waan ofirratti if kennummaan dalaguu qabu danda'uudha. Namni waan isaa mirga keessarratti mormatuu danda'u mirgaa fi mirga isaa gaafatuu danda'u addunyaa kana namuu ni dhalataa ni guddataa irraa du'a. Ammoo dhaloota dhufu bilisummaa dhaalchifnee du'uu qabna malee dirree duwwaa irratti du'uu hin qabnu jaallan keenyaas kan nu dhaammataa turan hadaraa qabsoo tana hin ganinaa
qabsoota nan ganina rakkoo dabarti gadadoo hamtuu dabra rakkoo hamtuu tan hunda obsee nama obsa qabu keessa dabra ciniinnatee nama keessa dabra garaa hidhatee dirruma qabsoota nama garaa hidhatee dandeettii qabuutu obsee dabarsa. Kanaafuu obsaa dabarsaa kanaafuu jabaadhaa diina keessa jilbiffachiisaa diina farkan kenninaa galatoomaan isiniin jaanjiina jaallan hundumaanu. Ayyee jaallee raarsoo abbaa humnaa as istiidiyoo keenyatti afeerree haala mana hidhaa waggoota 24 sanaan wal qabatees dhiittaa mirgaa toorcharii adda addaa achi keessatti dabalatee ilmaan Oromoo irra ga'uu fi dhimmoota adda addaa nu ibsuu keetiif ammas irra deebinee maqaa daawwattoota televizyiinii gaaddisa dhugaa fi dhaggeeffattoota sagalee bilisummaa Oromoon guddisnee galatoomisiin jennaan. Marii galatoomaan isiniin jenne gama kiyyaanii. Galanni keessan bilisummaa haa ta'u jabaadhaadha. Isin ammoo kana yeroo dheeraa irratti umrii keessan fixanii irratti dalagaa jirtanii abdii osoo hin kutanne kana godhuudhaaf fakkii dhaloota dhufuuf taasisanii isin hangaftoota Oromooti. Kanaafuu ammallee ijoollee birallee hawwattanii qabsoo kanattillee namni qabsoon kun qabsoo haqaa akka dhugaa akka ta'e warra kan akkanaatiifuu miidiyaan keenya kuni miidiyaa boonyee qabsoo Oromootiin arganne. Yarbi guyyaa tokko sagalee nu dhageessise jedhanii jaallan keenya hedduun kan dhumanii jira. Shiftaanni dubbatama guyyaa tokko sagalee qabaannee nu dhageessise osoo hin sagaleen keenya jechuun nu baramte. Gammannee qawwee bannee ifu wallaalee jechuun gammachuu keessa kunni. Kanaafuu miidiyaa keenya kanaas rabbiin kabilisummaan Oromiyaa galu rabbi nu haa godhu jabaadhaadha. Isinis warra bakka uummata Oromoo duree ta'u rabbi isin haa godhu galatoomaan isiniin jedha. Daawwattoota televizyiinii gaaddisa dhugaa akkasumas dhaggeeffattoota sagalee bilisummaa Oromoo keessummaa keenya jaalala araarsoo abbaa humnaa waliin gaaffii fi deebiin gaggeessine kanumaan raawwatee jira. Gaaffii fi deebii kanarraas dhimmoota adda addaa irratti wanneen garaagaraa irratti hubannoo akka argattan beekumsa yookaan barumsa akka irraa argattan ni abdanna. Kanaaf nu faana turtaniis hordofuu keessaniifis guddisnee galatoomaa isiniin jenna. Sagantaa keenyas kanumaan xumurra.